Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Har'a ustaazni to'annoo keenya jala oolanii jiranii doktoraa fi reediidhaan marfamanii duuba kanallee gaardonni keenya jiranii Doktor Abdii Muktaar. Jirra. Sheeka Egaan akkamii daawwattoota ustaaza har'a baay'ee natti toleera. Duraan uumaa duriyyee mataa firiiniitu wajjin suuraa kaatii har'a immoo ustaaza jidduutti deebifanne yeroo akkatti viidiyoo kana miidiyaa isaanitti ilaalanii dabarsinu like, share, invite, follow akka ustaaza gootanii ergaa keenya kana galmaan geettan abdii qabna. Asliinan asuma ustaaza Ibraahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Asli, Reedi, Abdi, obboleeyyan hedduu Jamaa biratti arganne. hedduu jira. Jamaa hedduu jira. Iida barana kan gammachuu kan tokkummaa Rabbi naa godhu. Eid Mubarak. Taqabbal Allah minna wa minkum saalih al-a'mal. Ijoollee babbareedu tana gaa walitti dhiyaannee walitti dhiyaachuudhaan insha Allah qooda keenya namootu bakka jirru qooda akka bahannu insha Allah qooda Oromummaa qooda Islaamummaa hunda keenya insha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.